Jawaar Mohaammed Faturtii dha waggaa tokko ol booda akka hiikaman murtaa'u abukaattoon isaanii BBC'tti himan. Gama kaaniin Iskandar Nagaa hiikamee bahuu isaa dhaabichi mirkaneesseera. Jawaar Mohaammed dabalatee hooggantoonni paartii mormituu koongiraasii federaalaa Oromoo fi namoonni isaan waliin himatamanii mana amala sirreessaa qaalitti jiran akka ba'an itti himamuu abukaattoon isaanii himan. Gama kaaniin paartiin Baaldaraas dura taa'an dhaabichaa Iskandar Nagaa hiikamuu isaa gama fuula feesbuukii isaa irratti barreessuun mirkaneesseera. Dhimma namoota siyaasaa kana irratti gama mootummaatiin ifatti dubbatamuu dhabus guyyaa har'aa ministeerri muummee Abiy Ahmad ibsa baasaniin dhimma dhiifamaa akeekanii turan. Abukaatoon obbo Jawaar fa'a obbo Tuulii Baayyisaa BBC'tti akkamanitti obbo Jawaar akka ba'an itti himamuu fi har'a waan dukkanaa'eef hin baanu jedhaniiru jechuun himaniiru. Dhimmi isaanii mana murtiin qabamee ture akkam akka ta'e hin beekamu hanga yoonaa'e akkamaadha hin jedhamne. Kanaaf kan ta'uu danda'u himannaan isaanii akka adda citee ta'eeti jechuun obbo Tuuliin himaniiru. Obbo Tuuliin mana hidhaa deemuun haalicha akka qulqulleessuuf jedhanis himaniiru. Itoophiyaatti guyyaa har'aa ayyaanni qillee kabajamaa jira. Qaamaan argamuun akka ba'an itti himamee xalaa isaanitti kennuun isaanii hin hafu jechuun akkamiin hiikamuu isaanii dhamtoonni akka dhagaan isa gaafatamaniif obbo Tuuliin deebisaniiru. Galmee obbo Jawaar jalatti namoonni 20 ol kan himataman yoo ta'u Qaalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Mallassaa Dibrisaa fanii jiru. Akka obbo Tuuliitti himataman tokko hiifamni kan taasifamuuf yakkamaa ta'uun isaa mirkanaa'ee yoo itti murtaa'e qofaadha. Haa ta'u malee nama adeemsa himannaa irratti argamu faayidaa uummataaf jecha himannaa adda kutuun akka danda'amu seerri akka eeyyamu ibsaniiru. Sababa kanaan yoo ilaallame dhimmi hidhaarraa hiikamuu obbo Jawaar fa'aa himannaan adda cituun wal qabata jechuun himan. Obbo Jawaar fa'aa akka hiikaman haalli itti murtaa'ee fa'aa akka hin taane kan ibsan obbo Tuuliin mootummaan dambii fi sirna hordofuun hiikuu qaba. Hiikamuun isaanii nu gammachiisus adeemsa hordofee hiikamuu dhabuun isaanii nu yaaddesseera jechuun himaniiru. Amma abbootiin seeraa galmee himannaa isaanii akkamiin akka cufan bitaa nama gale jechuun BBC'tti himan. Obbo Jawaar fa'aa durumaa eegalee hidhaan isaanii gama mana murtiin furmaata akka hin arganne himaa turan. Mana murtii hin deemnu jedhanii inni himaa turan kunoo dhufe jechuun himan obbo Tuuliin. Hooggantoonni siyaasaa kunniin ajjeechaa caalu hundeessaa hordofee kan hin dhaban yoo ta'u waggaa tokko olii fidhaarra turan. Poolisiin okkora uumoonii fi badiiwwan garaagaraan shakkuun hidhee himata shororkeessummaa irratti banus isaan himannaa irratti dhiyaatu hin fudhatan. Himatamtoonni kunniin hidhaan irratti raawwate filannoo biyyaalessaa jaaffaa akka hin hirmaanneef jechuun irra deddeebiin mana murtiitti himataa turaniiru. Dhimmi isaanii erga mana murtii gahee hanga ammaatti murtee hin arganne ture. Obbo Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee himatamtoonni 20 ta'an mana murtiitti dhiyaachuun dhimma isaanii hordofuu akka hin barbaanne beeksisuun mana murtiitti argamuu erga dhiisanii bubbulaniiru. Ajajni mana murtii kabajamaa hin jiru. Kanneen manni murtii bilisa jedheen gadi dhiifamaa hin jiran jechuun ture mana murtii irraa kan hafan. Waggaa 3 dura mormii uummataan aangoo biyya bulchuu kan argatan ministeerri muummee Abiy Ahmad dhamtoota siyaasaa hiikuun kanneen biyyaa akka hin seenne dhorkaman akka biyya seenan eeyyamaniiru. Ta'us qeeqxonni ministeerri muummee Abiy Ahmad boodarra morkattoota isaanii hidhaa buusuun diree dimokiraasii fi siyaasaa dhiphisaniiru jechuun himatu.